في الإيمان بالقدر والرضا به. الرواني ولله إيمان قضاء بقدرة علمنا ما آمنوا فيه، والرب نتي في دسان أمام فنيك إبلون، والرضا به جتون والرب سر في دسان تولتو تاتوس همتو تاتوس قبلتي فرچو رچو. الحمد لله فارو ربي فاقيو الذي خلق كل شيء، ربي سبحانه وتعالى خواهند أومي فقدر تقديرا، وان قدو هنداو وان قدوف قبا ربي دنديتي قدوف قبا يچو. ودبر عباده على ما تقتضيه حكمته، المنا ما خناس ربي سبحانه وتعالى أومي لفخنا الرفد، لأنه أك عبادة ربي قدنيف. وكان لطيفا خبيرا، ربي سبحانه وتعالى قبروتن إساتيف أوجيس ربي أكسما أماس. وأشهد أن لا إله إلا الله، حقا قبر ما ربي مليه جرو رقامبا، وحده لا شريك له، ربي سبحانه وتعالى توكيتش شريكة هاجمني، له الملك موتمان قسات، وله الحمد فارونيس قسات، وكان على كل شيء قديرا، وهن درتو ربي دندها خنته. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أني دوبا ملي رقامبا نبي محمد قبرتشساتي في إرقما إساته، أرسله بين يدي الساعة، ربي سبحانه وتعالى نيرقة نبي إسا بشيرا ونذيرا، حالا قمتشيساته في دنيناته ربي سبحانه وتعالى نبي إسا إرقة. هقا قيان قياما دفتت ربي سبحانه وتعالى أنبيوتا كان جيرات ما إرقه إلى هنگا بود نبي الرابودات في إسات مراقنتين محمد صلى الله عليه وسلم، وداعيا إلى الله. أما اللي نبي محمد صلى الله عليه وسلم خنوامي قداتري قم ربي دا بإذنه هيم ربي تندوبة. وسراجا منيرا، أما اللي إذا خدت أجرسيس نبي محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه نجي أفرح من سرت هاجرات، وعلى آله آله ساتي في وأصحابه صحابوت إسا ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا. أما اللي والرئيس إسا جلدي مهندافو والرتولد لغ هندافو نجي أفرح من دوب إسان الرتي هاجرات. أما بعد خنت أنسو دان دوب بلين إسلاما، فهو الذي بيده الخير والشر. ربي جتشون هركو مساجرتي تولتونيس، هركو مساجرتي هم تونيس، والنفع والضر. أما اللي المنا ما ميدموني ساتات، المنا ما ملكاو في، المنا ما وارغتونيس هركما ربي جرتي جان. تولتونيس خيرينيس شرينيس هركما ربي جرتي، ميدمونيس بؤا بوفتشونيس هركما ربي خيس جرتي جتشوب الإسلام. ولذا لا تأثير للشهور والأيام، باتيوان قيوان ججيرمني إسان في دن هنجر، ججيرمني هرك ربي جرتي جتشو. ربيتو نما ilma namaa kana rabbiitu subhaanahu wa ta'aalaa tolaas ta'us hamtuus ta'us ilma namaatiif kakannu rabbi, bu'aas ta'us miidhaa ta'us rabbumaati ilma namaa kana irratti fidaa jechuun. فالمحرم والسفر والربيع وباقي الشهور، باتين ججيرمون باتين محرم دفتي سفر سينون ربيني ربيع الأول اتئانو ربيع الثاني اتئانو جماد الأول جماد الثاني باتي وانا كان ججيرمون واني اسين في الدوهن جرو جچو. قيان الرسبتي تو الهادة تو سنينة تو قيان رنو تجرو جمعة تو خون واني المنامات في خيري في دوفي واني المنامات شري في دومتي وان المنامات بو أبوس وان المنامات ميتا في دومتي. Waanni miidhaa fidaa fi bu'aa fidaa Rabbumarraayi. Kheyriin sharriinis Rabbumarraayi akkasitti beekuudha qabna obboleen Islaamaa. وباقي الشهور سواء ينزل الله ما شاء على ما شاء ربي سبحانه وتعالى وان فدي خفد الرتي بوس أكنا يجون ربي تولاس أبا فدي الربوس همتوس أبو ما فدي الربوس bu'aa argachuus abbuma fedheef Rabbi bu'aa san kanna. Miidhamuus abbuma fedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa miidha jechuudha. Yaf'alu maa yashaa. Waan fedhe dalaga Rabbiin. Rabbi namni tokko ka isa gaafatu hin jiru. Rabbi immoo ni gaafata gabroottan isaa. Fattaxayyuru wattasha'umu bishahri safarin haraam. Akka amma ummanni dur Yeroo awaamaa zamana dur san keessatti baatiin hoggaadha dhufte, baatiin Safar tun ta amma nuti keessa jiru, arra Safar 3 jirra, baatii lammaffaa jechuu baatii hijraatirraa Muharram dabarsinee Safar seene. Yeroo baatiin tun seentu ummanni hammeenyaa fi waan hamtuu dalagutti seena. Maaliif jennaan, baatii tana keessatti waan bararu laallachuun wa akkanumatti himtee himuunis baatii tana keessatti haraami. Namni gari gari waan barare laalee, arra maarree gurraatti asiin barare, baatiin tun akkana, kanaafuu waanni kun hamaadha, arra waan hamtuun nu mudata je'ee akkanumatti ilmi namaa himtee himuu hin qabu, himteen san dhoorkaadha, haraami. Kaana almushrikuuna yakuffuuna anil qitaal walghaaraati ixtiraaman liashhuri alhurum. Ummanni zamana dur keessatti wallaala isaaniitiin maal godhuu turan? Baatii shahrullaahi alharaam baatii ja'an tana keessatti lola hin godhan, hamtuu hin dalagan, waan hamtuurraa if qusatan, if qabanii jechuudha. Isiinis baatii ashhurul hurum tun tami jennaan, Dilqicdaa, Dilhijjaa, Muharramii fi Rajabi jechuun. Baatii afran tana shahrullaahil haraam ja'anii irraa iftiisuudha turanii jechuun. Fa'idhaa halla shahru safar, hoggaa baatiin Muharram dhumtee baatiin Safar as seente maal godhan? Kathura alqitaal, lolaa jabeessa, lolaatu heddommaata. Namni duraan haluu walirraa qabuu fi hammeenya wali qabuus baatii tana keessa wal lola ture. Maaliif akkas godhan jennaan, baatiiwwan dabaran baatii afran san keessatti baatiin tun baatiidha Rabbiin guddisee, shahrullaahil haraam isii keessa lola godhuun, isii keessa miidhaa godhuun nama miiti jechuu raayi miidhaa sanirraa iftiisuu turan. Hoggaa immoo baatiiwwan afran ja'amte san dhumte, baatiin akka Rajab dhumee, Dhulqi'daan dhumtee, Dhulhijjaan dhumtee, eegana Muharram dhume, baatii Safar hoggaa seene waan duraan badii irraa if qusachuu turan, hammeenya duraan dalaguu turan san hundaa'u irraa ka if qabuu turan san amma itti if gadhiisan jechuudha. Fajaa'a al-Islaam, hoggaa kana duuba amantiin Islaamaa tun dhufte. Fa'abxala haadhihi al-khuraafaat wal-awhaam ash-shayxaaniyya. Baatiin tun ka akkasii duraan ummanni yeroo awaamaa wallaalummaa keessa hojii akkasii dalaguu turan san Islaamummaan dhuftee dhoorkite jechuudha. Islaamummaan hammeenya baatii Safar hoggaa seente dalagan, wanjala isaan keessa seenan san hundaa'u irraa dhoorkite jechuudha. Fi ammaas haala sheyxaanni jaalatuu fi sheyxaana jala deemuu sanirraa amantiin Islaamaa isaan dhoowwite. Li'anna kulla shay'in, wanti hundinuu, biqadaa'in wa qadar, qadaa fi qadaraani malee waa baatiin jijjiiramteef, waa guyyaan jijjiirameef, waa amanni jijjiirameefii miti jechuu amantiin Islaamaa dhuftee barsiiste jechuu, ikhwatal iimaan. Fayaa ayyuhan naas, yaa ilmaan namaa, ittaqullaah, Rabbii keessan sodaadha. Li'anna taqwa Allaahi hiya silaaxul mu'min. Sodaan Rabbii, obboleen Islaamaa, sinqii nama muslimaati. Meeshaa namni tokko, meeshaa waraana namni tokko qabatee deemu sodaa Rabbii sani. Idhan silaaxul mu'min, meeshaa mu'minaa tokko ka waa hunda gizee deemu itti if eegu. Waan tokko kan ittiin if saffaru, waan takka hoggaa arge Rabbi ni jaalataa hin jaalatu taanaan irraa deebu, ni jaalata Rabbiin taanaan hojjatee bira dabaru jechuu. Taqwaa jechuun kana, ittaqullaah. Ali ibn Abi Xaalib radiyallahu anhu maal ja'a? Attaqwaa alkhawfu min aljaliil wal'amalu bittanziil walridhaa bilqaliil walisti'daadu liyawmi rahiil. Sodaa Rabbii jechuun bar isa san Khaaliqa jaliil ja'amu san irraa sodaachuudha ja'a. Walridhaa bilqaliil, xiqqoo qaban san amanfachuudha ja'e. Laal, waan xiqqoo ati qabdu san Rabbuma biraa naa taate jettee amanfachuudha. Wal-isti'daadu liyawmi rahiil, guyyaa aakhiraa saniituutu jira jettee sinqii asirraa sinqeefachuudha. Al-khawfu min al-jaliil, wal-ridaa bil-qaliil, wal-amalu bit-tanziil, waan Rabbiin sitti gad buuse san, dirqama si kanne san waajiba jettee qabattee tole jettee itti deemuudha jaan. Kanaaf obboleen Islaamaa, sodaan Rabbii haa qabaan. Khuxbaa himamu hunda keessatti uusiikum wa nafsii bitaqwallaah. Isinii fi lubbuu tiyyaafis sodaa Rabbiitiin isinii dhaama. Ittaqullaah, Rabbi sodaadha. Taqwaa yoo namni qabaate Rabbii isaa san tiifata jechuu. Kanaaf ittaqullaaha, Rabbii keessan sodaadhaa, wa aaminuu birusulih. Ergamaa isaa sanittis Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam itti amana. Fal-iimaan, iimaana jechuun yaa gabroottan Rabbii, an yu'mina al-abdu billaah, gabrichi Rabbii isaa sanitti amanuudha. Namni yoo Rabbitti hin amanne kafree jira. Dura arkaana iimaana irraa tokko maali ka duraa? An tu'mina billaah, ati Rabbitti amanuudha. Kanaaf fal-iimaanu, iimaana jechuun an yu'mina al-abdu billaah, gabrichi Rabbitti amanuudha jaan. Wa malaa'ikatii, malaa'ikaa isattis amanu. Wa kutubihi, kitaaba Rabbiin buuse afran sanittis amanu. Wa rusulihi, ergamtoota Rabbiin ergate, rusultoota ergate kana hundatti amanu. Rusultoota 25 ka Rabbiin Qur'aana keessa dubbate san hundaa'u itti amanu. Ati leeysa sirraan eegamu Nabi Muusatti amantee Nabi Muhammaditti hin amanu jechuun. Nabi Muhammaditti amantee lakkii ani Iisaa kanatti hin amanu jechuun iimaanni kee hin jiru jechuudha. Idan wa rusuli hoggaa jaan nabiyyoota Rabbiin ergate san guututti itti amanu. Qaala ta'aalaa, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana isaa keessa suuratul Baqaraa keessa maal ja'a? Aamana ar-rasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuun. Aamana, ni amane ergamaan Rabbii, bimaa unzila ilayhi, waan gama isaa buufame, min Rabbihi, Rabbii isaa biraa, wal mu'minuuna, mu'mintoonninis ni amanan, kullun aamana billaah, hundi namni mu'mina ta'e hundinuu Rabbitti amanan, wa malaa'ikatii, malaa'ikaan jiraachuus itti amanan, li'annoo ilmi namaa kun malaa'ikaa hin arku. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa beeynamaa malaa'ikaa nuurarraa uume. Beeynamaa shayxaana ibiddarraa uume, ilma namaa immoo biyyeerraa uume. Idan itti amanuudha. Malaayikaa san agartee ati diimtu moo gurraatti, dheertu moo gabaabdu hin beeytu. Haadha ilmul ghaybi, kun ilmii ghaybiiti ka odoo nuti hin argin itti amanne. Maaliif Rabbitti amanne? Eega Rabbitti amanne booda immoo malaayikaan akka jirtus, ergamaan, kitaabni Rabbii san hundaa'u itti amanuudha. Malaayikaan ghaybiidha, waan nuti hin agarre malaayikaan. Kanaaf duuba maali? Wa malaa'ikatii. Ummanni Rabbitti amanan san isaanis amanan Rabbitti, malaayikaan ni jirtittis amanan. Wa kutubihi, ammallee kitaaba Rabbiin buuse sanis, wa rusulihi itti amanan. Wa rusulihi, ammallee ergamtoota Rabbiin erge sanittis amanan. Duuba maal jaanii amanan? Laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Nuti nama takkallee gargar ambiyoota Rabbiin nu erge, rusultoota Rabbiin nutti erge kana tokkoo tokkoo isaanii gargar hin baasnu, hundinuu ergamtoota Rabbiiti jenneetumatti amannaan. Iisaas, Nabi Muhammadiis, Muusaas, Nuuhis, Ibraahiimis akkanumatti hunda isaanii kanatti amannaa jaan duuba. Wa min al-iimaani, duuba. Egaa arkaanni iimaanaati Rabbitti amanuu, malaayikaa isatti amanuu, kitaaba isaatti amanuu, ergamtoota isatti amanuu, akkasuma ammaas maali? Guyyaa aakiratti amanuu, inni jaaffaa immoo qadaa fi qadara sanitti amanuudha. Duuba maal jee? Wa min al-iimaan, iimaana irraa hijee, an tu'mina biqadaa'i Illaahi wa qadari. Ati qadaa fi qadara Rabbiin gubbarraa sitti gad fide san ittuma amanu. Dirqamni sirra jiru waan san fudhachu. Fa'aaminuu bi'anna Allaaha bikulli shay'in aliim. Isin waanni itti amanuu qabdan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waa hunda beekaa akka ta'e itti amana. Waa hunda, waan takka illee waan Rabbi irraa dhokataa hin jiru, Rabbi waa hunda akka beekaa ta'e itti amana. Maa kaana fil maadi, waan dabrees haa ta'u, wamaa sayakuun, waan ta'uu taa'uufis, fil mustaqbal, fuuldura, future, waan ta'uu deemus Rabbiin ni beekaa ittuma amana. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa laa yukhfaa alayhi shay'un fil ardi walaa fis samaa. Dachii tanaa fi samii tana keessa waa takka illee Rabbi irraa waan ni dhokataa hin jiru. Laal. Halkan dukkana keessa mixii gurraattii dhagarra deemtu san Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ni arkaa, ni beeka. Maal godhu jirtii beeka. Ilmi namaa waan kana hundaa'u irra gayuu hin danda'u. Laakiin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dandeeytiin Rabbii qabu guddoodha. Laa yukhfaa alayhi shay'un fil ardi walaa fis samaa. Dachii tanarraas samii tanarraas waanni takkallee waanni Rabbi irraa dhokotaa hin jiru, obboleen Islaamaa. Maaliif jennaan, laal, mixii gurraattii halkan gurraacha san dhagaa gurraacha san irra deemtu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni arka. Idhan laa yukhfaa alayhi shay'un fil ardi walaa fis samaa. Dachii tanarrattis samii tanarrattis waanni takkallee waanni Rabbi irraa dhokotaa hin jiru jechuu, obboleen Islaamaa. Kana duuba ittuma amanuu qabna. Waan ganaa ta'uufis, waan dabreefis, fuuldura waan ta'uu deemuufis itti amanuu danda'uudha qabna, obboleen Islaamaa. Falidhaalik fa'aaminuu billaah, Rabbitti amana, Rabbitti amana, bikulli shay'in waa fa'aaminuu bi'anna Allaha bikulli shay'in aliim. Amanuu qabdan Rabbiin waa hundaa'u beekaa akka ta'e. Maa kaana fil maadii, waan dabrees haa ta'u, wamaa sayakuunu fil mustaqbal, waan fuuldura ta'uu deemuufillee Rabbiin ni beekaa jaatitti amana. Ee, imaana keessan akkasitti guuttadha. Alima dhalika jumlatan wa tafsiilan laa yukhfaa alayhi shay'un fil ardi walaa fis samaa. La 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 la. Alima dhalika, Rabbiin san hundaa'u beekee jira. Jumlatan wa tafsiilan, akkuma walii galattii fi kopha kophattuu haa ta'u, laa yukhfaa alayhi shay'un fil ardi walaa fis samaa. Dachii tanarrattis samii tanarrattis, dachii tana guu jenne bar gubbaa kanan baannu bar. Dachii hoggaa jennu, dachii tana torban isiitis haa ta'u, samii tana torban isiitis haa ta'u, laa yukhfaa alayhi shay'un, waa takkallee Rabbi irraa hin dhokotu. Ati dachii irra mixii gurraattii halkan gurraacha dhagaa gurraacha keessa dachii torbee isaa keessa yoo jiraattes, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isa duraan dhokottu. Duba Rabbiin maal jaa? Walaqad khalaqna al-insaana jaa Rabbiin, bar ilma namaa kana ni uumne. Walaqad, dhugatti ilma namaa kana, khalaqna al-insaana, ilma namaa kana ni uumne jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Leeysa uumuu qofaa miti, wa na'lamu maa tuwaswisu bihi nafsu jaa bar Rabbiin. Waan ilma namaa kana keessatti isatti waswaasaa, isa keessa daddeemaa, mamii, shakkii isa keessa waan deemaa kana ni beeynaa jaaban Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Laal, waa takka Rabbi irraa hin dhokotu. Ati niyyaan teetun mana Rabbii keessa dhuftee maal fakkaattii Rabbiin ni beekaa. Na'lamu maa tuwaswisu bihi nafsu jaaban Rabbiin. Waan lubbuun isaa isatti hasaastu, waan lubbuu isaa keessa deddeemaa ni beeynaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf Rabbi irraa waa takka illee waan ni dhokotu hin jiru. Bal Rabbiin ya'lamu khaa'inata al-a'yuni wamaa tukfi suduur. Laal, khaa'inata al-a'yun, ija laal, hoggaa salaata keessa jirtu ija akkana waa hattu, cina laaltu, if dura nama laaltu, hudduu duuba achi lallaaltu tun fi ammallee waan qoma isaa keessa dhokotti ni beeyna. Khaa'inata al-a'yun wamaa tukfi suduur, waan qoma isaa keessa dhokote, hammeenya, jibbinsa, gaaromina san hundaa'u Rabbiin ni beeynaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Aaminuu bikamaali ilmi Illaah, amanuudha qabdan balliinsa ilmii Rabbii kana, wasi'ati ilmi, ammallee balliinsa ilmii beekumsa Rabbii kanaa. Wa aaminu bikamaali hifdih, ammallee Rabbiin nu tiisuu kana kanaas itti amanuudha qabdan. Wa tamaami ri'aayatih, ammallee tika keenya Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ka nu guutee nu tiisu, ka nu quba qabaatu kana itti amanuudha qabna. Wa annahu kataba fil lawhi al-mahfuudhi qabla an yakhluqa as-samaawaati wal ard. Ammallee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa lawhal mahfuuz san keessatti galmeessee jira, barreessee jira jedhan. Maal barreesse Rabbiin? Waa hunda barreesse. Qabla an yakhluqa as-samaawaati wal ard, odoodha Rabbiin samii tanaa fi dachii tanan uumin duratti lawhal mahfuuz irra barreessee jira jechuudha. Ati waanni ganaa daleeyduu fi waanni dabarsitee daleeydu san hundinuu barreeffamee jira, obboleessa Rabbii. Yaa obboleetii Rabbii, waanni haarayni ati uumtu hin jiru. Wooma barreeffame san irra deemu jirta malee. Idan wa annahu kataba fi lawhi al-mahfuuz, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa lawha al-mahfuuz irratti galmeessee jira. Qabla an yakhluqa as-samaawaati wal ard, odoodha samii tanan uumin, odoodha dachii tana hin uumin. Bikhamsiina alfa sana, amata 50 duratti, maa sayakuunu, waan tahuu deemu, ilaa yawmi alqiyaamati, hanqa guyyaan qiyaamaa kaafamtutti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa barreessee kaayee jira lawhal mahfuud isa bira jiru sanitti. Laalaa, laalaa mee Rabbii kana bar tunummaa nuu geessi bar Rabbitti amanuudhaafu. Duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, fa'inna awwala maa khalaqahu Allah. Mee Rabbiin dura maal uume, obboleen Islaamaa? Dura Rabbiin maal uume? Akhi namaa, bara arragaa namni tokko dhufee mee Rabbiin dura maal uume yoo siin jee maal jettaan? Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dura qalama uume. Awwalu maa khalaqahu Allah. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dura qalama uume. Odoo dachiin uumin, odoo samiin uumin, odoo uumaa takka illee hin uumin, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa duuba qalama kana uume jaan. Hoggaa kana qaala lahu, qalama uumeetuma Rabbiin ajaje bara. Qaala lahu uktub, barreessi jeen. Qaala Rabbii wa maadhaa aktub, qalamni ni dubbattee bara. Yaa Rabbii kiyya, maaliin barreessaa jetteen qalamni. Qalama uumeetuma qalamaan barreessi jeeni bar qalamaan. Qalamninis hoggaa kana Rabbiidha yaa Rabbii kiyya, maaliin barreessaa je'ee bar qalamni. Hoggaa kana qaala Rabbii wa maadhaa aktub, qaala uktub maa huwa kaa'inun fajaraa fi tilka saa'ati bimaa huwa kaa'inun ilaa yawmi alqiyaama. Akkasi qalamni san hogguma san barreessu seente. Laalaa mee, qalamni kun waan san, waan amata 50,000 duratti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan ilmi namaa dalagu, uumaan daleeydu hundaa'u Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa barreessi jee ni barreesse jechuu qalamni. Yaa Rabbi, maaliin barreessa? Waan ilaa yawmal qiyaamaa ta'u barreesse. Ilma namaa, mee research takka waan dalaguu deemtu takka barreesse. Project takka barreessi yoo jee ni barreessa. Nama meeqatti gaafatee, akkam godhan, nama muuxannaa qabu bira dhaqee, hay seenee, Google seenee, waan adda addaa keessa seenee, Twitter keessa seenee, waan meeqa, barreeffama meeqa laalee, namni waan isa dura barreesse laalee, achirraa waan takka takka muuxannaa fudhateeti san booda duuba maal ta'a jechuudha, waan barreessu san barreessa. Akkanuma lafaa ka'een barreessu. Namni na dura barreesse akkamitti barreessaa? Barreeffamni kun maal fakkaataa? Bakka kamittiin dogongoruu malaa waan jiru achirra dhaabbateeti. Haya, qalamni kun immoo Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa barreessi ilaa yawma alqiyaamaa, hanga guyyaan qiyaamaa taatutti jeeni duuba qalamni kun barreesse jaan. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal jaa? Alam ta'lam anna Allaha ya'lamu maa fi samaawaati wal ard inna dhalika fi kitaabin inna dhalika ala Allahi yasiir. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa suuratul hajji keessa duuba maal jaa? Alam ta'lam, sa'ati hin beeytu, anna Allaha ya'lamu, Rabbiin akka beeku, maa fi samaa'i wal ard, waan samii keessa jiruu fi waan dachii keessa jiru Rabbiin akka beeku hin beeytuuyi? Inna dhalika fi kitaab, bar inni san kitaaba Rabbii keessatti barreeffamaadha. Rabbiin waan godhama, waan ganaa godhamuu deemu san hundaa'u barreeffamaadha kitaaba Rabbii keessatti. Inna dhalika ala Allahi yasiir. Bar san Rabbi birattis laaftuudha, wahuma laaftuu takka nu bira jabduudha malee Rabbi biratti irra waan laaftuuti jechuu. Dhugaadha, ilma namaa bira jabduu. Ilma namaa Qur'aanuma katabame kana mee fuudhi akkumatti barreeffame kana barreessi yoo jetteen, wallaahi ilmi namaa ni daadarka. Qur'aanuma barreeffame kana, soddomman Qur'aanaa kana barreessi yoo jetteen, mumkin baatii sirraa fudhachuu mala. Akkasumaan ammaas barreeffamni kee kun bakka garii sirraa jajallachuu mala. Niin sirreessa jettee irra deddeebi'uu malta. Yeroo dheeraa sirraa fudhata jechuudha. Laakiin san Rabbi biratti subhaanahu wa ta'aalaa laaftuudha jechuudha. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal ja'a? Suuratul Hadiid keessatti ammaas: maa asaaba min musiibatin fil ardi walaa fi anfusikum illaa fi kitaab min qabli an nabra'ahaa inna dhaalika ala Allaahi yasiir ja'a ammaas. Maa asaaba min musiibatin, hamtuun waa isin hin xuyxu, yoo isin xuyxe hoo ka kitaaba sani barreeffamaa taatu yoo taate malee. Ayyi musiibatin, musiibummaan fedhe sirra buutee, musiibaan san tanuma kitaaba sanirra barreeffame, lawhal mahfuud irra barreeffamee Rabbi bira jiru qofaatutu si tuqa jechuudha. Saniin alatti immoo musiibaan feete odoo biitituun gubatte, musiibaan san ati siin xuyxu yoo jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, musiibaan san abadan siin xuyxu, maadaam wanni san lawhal mahfuuditti hin barreeffamin. Bar Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa duniyaa tanarra oduu jirru bar waa hedduu nu garsiisa. Isin hin dhageenye, xayyaaraan namaan garagaltee dilli namaa san dhumee, daa'imni tokko immoo nagayaan achi keessatti hoggaa bahu. Laal, daa'ima san Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa rizqiin isaa, ajalli isaa hin guutamne. Qadaa fi qadara keessa hin seenne mucaan san. Achitti du'aa, xayyaaraa san keessa dhumaa, Rabbiin irratti hin katabne. Rabbichi isan keessaa isa hambisa. Ati xayyaaraa samiirra deemu kun samiirraa gad bu'ee namni ilmi namaa ni hafaan ni yaadama. Laakiin dubbiin Rabbi biraa qadaa fi qadaraa fi Rabbiin loohal mahfuud irratti barreesse taanaan ni duutaa, musiibaan san si xuyxii taanaan suma xuyxe. Musiibaan san siin xuyxii taanaan musiibaan san abadan siin xuyxuu jechuun. Idan waanni hundinuu loohal mahfuud keessatti barreeffamee galmaa'ee waan jiru qofaatu si tuqa. Maa asaaba min musiibatin. Musiibaan takka illee siin xuyxu. Fil ardi walaa fi anfusikum, lubbuu teessan keessattiis dachii irrattiis, illaa fi kitaab, yoo kitaaba san keessa barreeffamee jiraate malee jedhe. Min qabli an nabraaha inna dhaalika ala Allaahi yasiir, tun Rabbi biratti waan laaftuudha jechuudha. Idan beeki, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hadiisa keessa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam maal jedha? Wa'alam ja'a anna al-ummata law ijtama'u ala an yanfa'uuka bishay'in lam yanfa'uuka illa bishay'in qad katabahu Allahu lak. Wa'alam anna al-ummata law ijtama'u ala an yadurruuka bishay'in lam yadurruuka bishay'in illa qad katabahu Allahu alayka, rufi'at al-aqlaam wa juffat as-suhuf. Laalaa maal jee Nabi alayhi salaatu wassalaam? Beekaa jee, yaa ilma namaa, edoo ilmi namaa kun hundinuu walitti qabamee atii kana dureessa si goona, atii kana tujjaara si goona, atii kana dhukkubsataadha fayyaa si baasna yoo jee, ilmi namaa kun lan yanfa'uuka illaa bishay'in, waa takkallee bu'aa sii buusuu hin danda'anii jee, illaa yoo taate malee, bishay'in, waa takkaan, waan isan qabne, qad katabahu Allaahu laka, Rabbiin kasiif katabe yoo taate malee. Yoo Rabbiin sababa ummata kana Rabbiin sii godhee, sababaa ummata kanaatiin ati dure, atiin kun hiyyummarraa kara durummaa achi baate yoo siin jee, atiin kun goojjoorraa fooqitti achi baate yoo siin jee, atiin kun kalee nama jala bulurraa nama bulchuttichi deemtaa yoo ka ja'amu yoo taate, yoo Rabbiin je'e qofa. Kana jechuun lawhal mahfuud irra barreeffame qofa jechuudha. Wa'alam, ammaas beeki, law ijtama'uu alaa an yadurruuka bishay'in, wahuma takkatti miidhaa sirra finnaa, mana irra gubnaa, jireenya isaa duraa barbadeessinaa, nama kana xiqqeessinaa, nama kana kabajaa isaa dhoorkinaa, nama kana ganda kanaa baasnaa, nama kana biyya kanaa godaansiisnaa, nama kana ilmaan isaa fixnaa, nama kana tukkaana isaa duraa wanta goonaa yoo ja'an. Lan yadurruuka bishay'in, waa takkallee si godhuu hin dandayan yoo wali qabamanillee. Leeysa Itoophiyaa qofaa miti. የዓለማት መንግስታት jedhanii ummata addunyaa, mootummaa addunyaa gurguddoo wali qabamaniis waa takka si godhuu hin danda'anii jedhe. لن يضروك بشيء إلا قد كتبه الله عليك. Yoo Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waan san sirratti katabe immoo, hoggaa san immoo miidhuu ni danda'anii jedhe. Saniin alatti immoo waa takka si godhuu hin danda'an. رفعت الأقلام, qalamni fuudhamte, وجفت الصحف, xalayaan maramtee jechuudha. Waan gaafa san katabame, waan gaafa san lawha al-mahfuudi barreeffame yoo taate qofa, obboleen islaamaa, ilmi namaa kun musiibaa, rakkoo, cinqii waan biraa sirra fiduu danda'a yoo miidhaa taates. أيها المسلمون, yaa ummata muslimaa, آمنوا بمشيئة الله, mashii'aa Rabbii tanattuma amana, في عموم ملكه, waliigala mootummaa Rabbii keessatti. فإنه ما من شيء في السماوات أو في الأرض, wannummaan fedhe haa taatu, samii tana keessattii fi dachii tana keessattiis, إلا وهو ملك لله عز وجل, san mootummaan tanuma Rabbii isa ol ta'eeti. Rabbi maal jaa? لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير. Mootummaan ta Rabbiiti. Mootummaan لله ملك السماوات والأرض, mootummaan tan Rabbiiti, وما فيهن, waan isii keessa jirtus mootummaan isii Rabbu. Samii, dachii, waan jidduu isii jirtu, waan samiirra jiraata, waan dachirra jiraata jechuudha. Habitat jedhanii saayinsiin habitaatii kana bakkuma lama baastii bara. Terrestrialii fi aquatic jedhanii adda baasan. Jireenya jiraatamu kana keessatti bikkuma lamatti addaan ba'a. Bakkuma lamatti addaan bahaa jedhan. Bakki lamaan aquatic hoggaa jenne, orgaanizimoota that are living in the waters, bishaan keessa warra jiraataniin aquatic jennaan. Lubbu qabeeyyii bishaan keessa jiraataniin aquaticiidha. Terrestrial kan jennuun immoo lubbu qabeeyyii lafarra jiraatan. Lafa kanarra warra wan jiraatan. Duuba obboleen islaamaa, waan samii keessa jiraata, waan dachii keessa jiraata, waan bishaan keessa jiraata, waan lafarra jiraata hundaa'u yoo ilaalle, mootummaan ta'e eenyuti? Tanuma Rabbiiti jechuudha. وهو على كل شيء قدير, Rabbii waa hunda irrattuu dandehaadha jechuudha. وما من شيء في ملكه إلا وهو بمشيئته. Waanni takkallee mootummaa Rabbii keessatti hin taatu yoo mashii'aa Rabbiitiin taate malee. وإرادته, fedhii isaatiin. فبيده الملك, mootummaan harka Rabbii jirti. وبيده مقاليد السماوات والأرض. Samii tanaa fi dachii tana Rabbiin akkuma fedhetti jijjiiree akkuma fedhe sossoosa. ما من شيء يحدث من رخاء وشدة, waa takkallee namatti dhufuu hin danda'u. من رخاء وشدة, balloo irraa haa taatu, cinqii irraa haa taatu. Balloo isaa haa taatu, cinqii isaa haa taatu. Waan nuusan hundinuu, وخوف, sodaa isaa haa taatu. وأمن, nageeyaa isaa haa taatu. وصحة, fayyaa, ومرض, nagayaa fi fayyaa isaa haa taatu. وقلة, xiqqeenya qabeenya ati qabduu, jireenya haa ta'u. وكثرة, heddommina waan ati qabduutis haa ta'u. إلا بمشيئته سبحانه وتعالى. Mashii'uma Rabbiitiin waan hundi taate jechuudha. Si xiqqeessuun, si bal'isuun, si dhiphisuun, siif bal'isee si kennuun, ati qabaataa si godhuun, ati dhabaa si godhuun, ati mana takka keessa jiraataa si godhuun, kaan qallaa keessa jiraachuun, kaan alama kanarra akka deemu, kaan ka mana hidhaa keessatti akka hidhamu, kana hundinuu, إخوة الإيمان, mashii'aa Rabbiitiin. Ilmi namaa si hidhuu hin danda'u. Laakiin Rabbii gaafa si katabe immoo ilmi namaa si hidhuu danda'a. لأنه المشيئة بيد الله, mashii'aan tun harkuma Rabbii jirti jechuudha. Kanaaf gabricharraa maaltu eegama? Ati qofa immoo تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة. Ati immoo gaafa balloo keessa jirtu san Rabbuma kee quba qabaadhu. Gaafa ati rakkoo keessa dhufte Rabbiin si quba qabaata. Ta'arraf ila Allaahi fi rakaa'i ya'rifuka fi shidda. Ati har'a dardaraa, ati har'a cimaa, ati har'a humna qabu, ati har'a fayyaa qabu Rabbii kee quba qabaadhu. Ya'rifuka fi shidda Rabbiin keetii si quba qabaata gaafa ati dhukkubsatte. Ya'rifuka fi shidda gaafa ati dulloomte Rabbiin si quba qabaata. Laal, gaafa fayyaa qabduu fi gaafa dardarummaa qabduu fi gaafa qabeenya qabdu kana Rabbii kee quba qabaadhu, Rabbiin kee gaafa dhabde si quba qabaata. Rabbiin kee gaafa dhukkubsatte si quba qabaata. Rabbiin kee gaafa ati dulloomte si quba qabaata. Abbaa guddaa tokko guyyaa tokko odoo deemu jiruu dardara dargaggeessa wajjiin deemu ture, mata qeerroo kana wajjiin oduma karaa deemu jiranii guyyaa takka laga takka dhufan. Achi bakki isaan deemu jiran laga guddaa tokkootu biraan dabare. Akkamitti ichi tarkaanfannaa dhagaama dubbiin kana odoo deemu jiran abbaan guddaan kun ol hiixateeti bar utaaluuf goga hay abbaa akkam ta'uu deemtan jeeniin bar asumaan achi utaaluu deema jee bara abbaa guddaan ol goolsa saaqate hay abba ni cabxaniiti suuta kaafirra haala kiniin tarkaanfadha jeetuma achi siiqeetuma abbaa guddaan xullub jeetuma achi utaale. Amma dardarri abbaa guddaa san laalee laga sanis laalee achi tarkaanfachuu sodaate. Firraa achuma dhaabbatanii abbaa abbaa akkam gootee achi utaaltee yaanii firraa gaafatan dardaraa gaafatee bar oggaa kana jeen. Bar jee nuti gaafa dardaraa humna teenya tana jabeessinee sodaa Rabbiitiin tiisinee jee. Amma gaafa humni keenya dadhabetti immoo Rabbiin nuu tiisaa bari jeen. Shuuf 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 yaa akhil muslim. Dubbiin dulluma bira hin jirtu. Oguu fedhe namticha caalima Rabbiin quwwaa kanneefi kubbaa wajji taphanna jettee faaf ittiin sassafaatiin abbaleeso. Abbaa guddaa Rabbiin humna kannuufiitu jira. Namni garii garii Rabbiin taqwaa Rabbiitiin ka if jaaree jira. Sodaa Rabbiitiin if jaare namni san. Sodaa Rabbiitiin if tiise. Haraam hin nyaatu. Gubboo hin nyaatu. Waan namni itti ija baasu itti abadan abadan abadan. Iimaana isaatiitutu isa jiraachisa. Idan ikhwatal iimaan waanni nuti beekuu qabnu Rabbiin kee gaafa ati tiiste gaafa rakkoo bal'oo san Rabbiin gaafa rakkoo san si tiisa. Abbaa guddaan akka waan bishaan xiqqaa tokko utaaleetti fakkaatee hoo. Beeynamaa shabaabni gurguddaan kun ka kubbaa taphatu ka ce'uuf fiigu kun laalaniituma firraa elloo dubbiin bakka itti hafteetu jira. Ee Rabbiin si tiisata Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akkasitti amanuu danda'uudha qabna obboleen Islaamaa. Kanaaf duuba ayyuha almuslimuun inna al-iimaana bilqadar ammaas qadara Rabbii waan si fide. Rabbii ilmoo si jalaa fuudhuu mala. Rabbi waan ati jaalatte si jalaa fudhachuu mala. Horii kee kana akka malee sirraa balleessuu mala. Waan keetu akka malee sirraa baduu mala. Inna al-iimaana bilqadar qadaratti amanuun san ahadu arkaani al-iimaani sitta. Tokkoo iimaana arkaana iimaanaa sanirraa takka. An tu'mina billaah wa malaa'ikatii wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil aakhir kajaaffaa wa bil qadari qadara akkam khayrihi wa sharrihi min Allaahi ta'aalaa waanni san toltuu taatuu waanni san hamtuu taatuu Rabbuma biraa jechuu itti amanuudha jaan. Kanaaf arkaana iimaana irraa takka. Laa yatimmul iimaan jaan iimaanni namaa guutuu hin ta'u. Illaa bihi yoo isa kanatti amante malee. Nama gariitu jira. Arkaana iimaanaa meeqa jahan siif lakkaawa. Mee ni lakkaawa siif. Guyyaa asii Rabbi ka'ee re'ee isaa makiinaan dhoyte. An duraaniin ganamaa mucoo tanaan hin baasiin hin jeel. Bar duraanuu numaan shakkee duraanuu numaan hin laayee ati qadaratti hin amanne. Ati micoon ganamaan baasuu miti obboleessoo. Achi dhawamtii qadarri loohal mahfuud irra barreeffamee bara. Ati micoon tee gad baasuu miti bar dubbiin. Ati amma kaatee duraaniin an micoo tanaan gad gad hin baasin re'ee tana jedha. Gisuma waan isan taate. Musiibaan takka gisee dhufte innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Nuti gama Rabbii deebi'uudha. Nuti ka Rabbiiti nuti gama Rabbii deebi'uudha. Allaahumma akhlifnii khayran minhu yaa Rabbi ka kanarra caaltu bakka naa buusii sirraa eegama malee as deebitee qadara sanitti kafruun hin danda'amu jechuu iimaana irraa sirraa irrata jechuu iimaanni kee guutuun ta'u. Idha waan Rabbiin si fide san qadara Rabbiin na fidee re'ee tana Rabbiin arra narraa ajjeesumaafi fidee ittuma amanuu danda'uudha qabda. Maallaqa tokko sirraa bada ittuma amanuu danda'uudha qabda. Naman qaqqabatin Nama hin qaqqabatin. Rabbii si katabe. Hay ati gaafa Rabbiin maallaqa osoo deemu jirtuu karaatti osoo deemu jirtuu maallaqa 1,000,000 lafa sii kaayee fudhatte. Ish an silaa ganama kana manaa gabba'uu hin qabu miliyoona kana fedhu bar ni jetta. Mee namni ji'oo ni jira. Qarshii dhibbaa yoo agarte suuta irra ejjettee hanqa namni achiin dabaruu eeyde, saboo namni kun hin dabru, dafee dinnicha hamaa nyaatee hin kaane. Suuta jettee achiif achiif irraa ilaaltee suuta jettee fudhattaa miti. Abbichaa wayitti himta aggusan. Idan qadara bara ittuma amanu. Toltuunis Rabbii bira akka taatetti, khayriinis hamtuunis Rabbuma biraa jettee itti amanuu danda'uudha qabda. Nama qabachuun gaarii miti. Laannoo iimaana kee sirraa irrata. Laakinnahu laysa hujjatun lil insaani alaa fi'li ma'aasi illaah. Laal, garuu immoo nama gari gariitiif ragaa ta'uu hin danda'u je. Ilmi namaa hamtuu dalagee, dilii dalagee, aw tahaa'un, takka immoo dagamaa ta'ee, bimaa awjaba Allah, waan Rabbiin dirqama irra godhetti, salaata sagaduu, khayrii dalaguu, soomana soomanuu, zakkaa baafachuu, sadaqaa kannachuu, waajiba waan Rabbiin sirra godhe san, dirqama san bahachuudha qabda malee waan san laaffisuu hin qabdu. Wajhu dhaalika anna Allaha a'xaaka aqlan. Kanarra maali duba jennaan, Rabbiin ati waa hunda irraa, bineensaa fi waa hunda uumee, Rabbiin ilma namaatiif waa hunda waan itti adda baase maali jennaan, aqlii tana kanneef jaan ilma namaa. Aqlii tana waan sii kanneef jaan, tatamakkanu bihi min al-iraadati, akka ati itti gargar baafattu. Wa a'xaaka qudratan, dandeettii siif kanne, tatamakkanu bihaa min al-amal, akka ati hujii san itti hojjettuun. Dandeettii yoo qabaatte dhaabbattee sagadda. Dandeettii yoo qabaatte soomanta. Dandeettii yoo qabaatte hajjii san goota. Dandeettii tana sii kannee Rabbiinii je. Dandeettii tana yoo qabaatte yoo feetes dhiista. Laal. Dandeettii siif kanne Rabbiin. Nama garii gariitii hoggaa dogongoru maal jaa? Bar dhugaadha, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa lawhal mahfuuz kanarratti ka jannata seenus jannata seenaa barreesseefi jira, dhugaa jannata seenaa barreesseef. Ka azaaba seenus azaaba seenuusaa achumarra barreesseef, ee barreesseefi jira. Ati duuba ni beeytaa? Ati lawhal mahfuuz san dheeyxee laalte moo? Malaa'ikaa wajji hariiroo uumte moo? Akkami beeyte ati kun silaahuu sagaduu baadhus sagaduus abba jannataatii fi abba azaabaa Rabbumaa katabee, waa sagadaniifif jannatan seenani, waa dhiisaniifis azaaban seenan jettee ati murtii hin kanninii. Murtiin tun kara dogongoraa si geessiti. Waanni ati irraa eegamu maali? Ajaja fudhatteetuma hojjechuudha. Ajaja san irratti ooluudha. Ammoo takka waan takka kaniin isin itti gammachiisu hadiisa tokko maali beeyta? Nabiin alayhi salaatu wassalaam ilmi namaa kun hundinuu jaan. Hoggaadha jannata ka seenuu seenee, ka azaaba seenuu seene booda. Malaayikaan deeyti manguddummaa Rabbii bira. Saahibni kee gaariin Rabbii biraa manguddummaa. Waa hundi manguddummaa eega fuudhamte booda, laal, Man kaana fii qalbihi mithqaala dharratun min iimaan, nama qalbii isaa keessa hanqa firii raafuu takka iimaanni jiraate, hanga gubate ibidda keessa gubateetuma Rabbiin achirraa baasee ibiddarraa jannata isa naqa. Laakiin bisharxi an yakuuna, ee sharxiin maal ta'uu qaba namni san jennaan, nama Rabbitti hin sharraksiisne. Nama shirkii hin dalayne odoo duniyaarra jiru. Shirkii dalaguu hin qabdu. Rabbitti amanta, ati kheeyruma dalayda, dilii dalaydus, dilii hanqa ati dalayde san Rabbiin guyyaa qiyaamaa hanqa irraa si gube san si gubee qixaaxa kee fixatteetuma jannata seenta jechuudha. Yoo ati maal taate, muslima mu'mina yoo taate, kan sharraksiisne, Rabbitti kan sharraksiisne yoo taate. Saniin alatti immoo nasiibuma akkanumatti taayatanii boolii baanatti itti naqi, Rabbi jannatal firdoos nu haa naquun, laal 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 laal. Ayya, sahaabaan san warra diina kana fiduuf dhiiga itti dhabanii, itti wareegamanii diina kana akkana nu as fidan kun, duuba isaan hoo jannata kam naquu deema Rabbiin duuba? Ati hoggaa libaanataan jannatal firdoosii barbaadde, isaan dila wareegamaa san godhanii, dila san dalaganii, nabi wajjiin diina kana itti cilaawanii nutti as fidanii, laal kaa waliin ni dhufa dalagaan teenyaaf tasaanii. Abadan hanqa feene yoo dalayne dalagaa isaan dalagan dalaguu hin dandeenyu. Garuu immoo waan nurraa eegamu maali? Hanqa dandeenyee tattaaffannee ibaadaa godhuudha. Tahaawuna nutiin kun dalagaan teenya nu golommachuu hin qabdu. Nutiin kun dilii keessa seenuu hin qabnu jechuudha. Duuba obboleen Islaamaa, قدرة تتمكن بها من العمل، فلذلك إذا سلب عقل الإنسان لم يعاقب على معصية. Yoo ilmi namaa dilii irraa deebi'uu hin dandeenye, walaa tarki waajibin, waajiba Rabbiin irra kaaye saniis yoo kan dhiisne taate, وإذا سلبت قدرته على الواجب لم يؤاخذ بتركه. Laal, waan dalagu san. Hujii Rabbiin irra kaaye san dirqama san bahachuudha qaba malee waajiba sanirraa gabaabbachuus hin qabu. Inna al-ihtijaaja bilqadri ala al-macaasi, namni akkanuman ragaa godhachuu hin qabu dilii dilaawaa, aw tarki al-waajibaat, takkaa waajiba dirqama Rabbiin irra godhe san dhiisaa, hujjatun daa'idatun baaxila, tun ragaa isaaf hin taatu baaxilaa jedhe. Baaxilatun abxalaha Allahu fi kitaabihi wa yubxiluhu al-aql wal-waaqi', waanni dhufaa saniis isa fashalsiti. Aqliin teetuu ni fashalsiti, ni beeyti. Duba maaltutu nurraa eegamaa jennaan, abxalaha Allahu fi kitaabihi faqaal, hoggaa kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa baaxil isii godhee Qur'aana isaa keessa ragaa maal jee? Rusulan mubashiriina jee wa mundiriin li'allaa yakuuna linnaasi ala Allaahi hujjatun ba'da rusul. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rusultoota ni erge, ergamtoota nuu erge. Laal, akka ati boru sababa hin godhanneef waan ajaa'iba isinitti ta'urraa, nuti amma nuti ilma namaatii miti bar, ilma namaati. Nabiin alayhi salaatu wassalaam ilma namaatii fi jinnii fi insii fi ergame bar. Laal, ilma namaatiif jinniif. Nuti ja'uu hin dandeenyu, nuti waan dhageenye, nuti zamana keenya hin jiru hin dandeessu. Sii miti, jinniinuu rasuulatti ni amanti. Ergamni Rabbi biraatti dhufe kana ni amanan. Jinniin nabiin isaan arkuu hin dandeenye, kan isaan nabi arkan sanuu, isaan sanuu itti ni amananii jechuudha. Idan ergaan nuun geenye jechuu ragaa hin qabdu. Kaafirri hoo, kaafirinis ergaan isa geessee jira. Filannaan tasaati kufrii qabatee jiraachuun. Atis Islaama ka taate kun filannaan keeti. Ani Islaamummaan fedhu jettee kaafirummaa deebi'uun filannaan teeti. Garuu laakiin immoo ergaan si geessee jirti. Abbaan fedhe ani ergaan nan geenye jedhu hin jiru. Namni asii fagaatee baadiyyaa fedhe keessa, bakka ilmi namaatti hin dhiyaannillee yoo kophaa jiraate, ergaan nabii bira geesseetuma jirti. Kanaaf ragaa isaaf hin ta'u. Rusulan mubashiriina wa mundiriin, ergamtoonni ergaman haala gammachiisoo ta'anii fi haala dinniinoo ta'aniin. Li'allaa yakuuna linnaasi ala Allaahi hujjatan, akka ilmi namaa Rabbi irratti isaan ragaa nuti akkana nutti hin geenye akka ergaa hin jennee fi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ergamtoota ergatee jira jechuudha. Ba'da hujjatun ba'da rusul, eega Rabbiin nabiyyoota isaa, rusultoota isaa ergate booda, akka isaan ragaa hin nuti yaa Rabbi nuti ergaan nuun geenye akka hin jennee fi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ergamtoota isaa kana ergate jechuudha. Kanaaf obboleen Islaamaa, waanni guddaan nuti beekuu qabnu qadaa fi qadaratti amanuudha. Imaana nuti yeroo takka itti amannee, hoggaa immoo rakkoon dhufte, balaan dhufte, musiibaan dhufte, Rabbumatti amanne kana dhiisnee suutumatti dhiiroo dubbiin tun akkami jennee ganda sheekaa faa dheeynee, ganda shirkii faa dheeynu, dalagaan teenya nurraa baddii jechuudha. Kanaafuu obboleen Islaamaa, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waan nu uumeef beekuudha qabna. Iimaana kanaas qaamaa qalbiidhaan itti amanuudha qabna. Salaata godhuu qabna. Ibaadaa godhuu qabna. Waanni guddaan nuti beekuu qabnu maali jennaan, leessa dubbiin guyyaan jijijjiiramuu, baatiin jijijjiiramuu, amanni jijjiiramuu miti. Laakiin immoo namni caaqilli, al-caaqilu, namni caaqilli nama akkami jennaan, nama boruuf hujii boru guyyaa boru waan isa eeggatuuf hojjetee jaan. Laal, namni aaqilaa nama waan guyyaa boruutiif, laal, baru guyyaa aakhiraa saniif waan na barbaachisaa jee asirraa sinqii sinqeefatee jaan. Irra gawwaan namaa hoo kami jennaan, nama akkanumatti abdii isaa Rabbi irra dhiifatee jaan. Akkanumatti abdii isaa Rabbiin jannata nu naqaaban Rabbiin jee akkanumatti abdiidhaan jiraatuu jaan. Kanaafuu abdiin jiraachuun barbaachisu. Hujiin daleeydu keessatti guyyaan jijjiiramuun, baatiin jijjiiramuun, amanni jijjiiramuun waa takka ta'athiira uumuu hin qabu. Laakiin immoo akka nama aaqilaa takkatti, amma nuti akka jirrutti baatii hijiraa keessatti bara 1440 meeqa jira? Eh? 43 seennee miti? Hijiraa kana keessatti amma baatiin amma nuti jirru Muharram fixnee baatii takkaffaa, amma Safar, baatii Safar irraa guyyaa sadaffaa jira. Irra guddaan keessan ta Amaaraa tana himtanii bara. Amma ta Amaariffaa tana meeqa tam keessa jirra mee amma? Mee tanumaa hoo himaa mee? Amaariffaa warra meeqaffa jirra, meeqarra jirra mee har'a? Eh? Shan maal? Maskaram moo? Eh? Waaqmee 5 jirra. Waaqmee 5 jirra jechuudha. Baatii meeqaffaati waaqmeen tun? Eh? Ta 13ffaati haa isaaniif. Isaaniif 12 eega fixxe booda qarii tana fuudhanii achi baasan jechuudha. Faranjiin hara meeqa jira? Ha? Baatii tam? Baatii saglaffaa, September. Kanaafuu akkasi beekuu qabdan. Kanaafuu insha Allah ikhwatal imaan. وما كان من توفيق فمن الله، وما كان من خطأ أو نسيان فمني ومن الشيطان، وأعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه، وأكتفي بهذا القدر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.